Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hordoftootaa fi kabajamtoota keenya kan nu daawwattan hundi keessanuu salaamtaan teenya ta'uun irra kaatu isin bira haa geessu isiniin jenna bakka jirtanitti xiqqaa guddaa keessanuu. Akkasuma arraan tana qoma tokkumaa agartan dursaa asitti argama mana Sayiditti waan takka takka hojjenna jenneeti asitti argamna. Akkasuma Akkasumatti dursaan yaada xiqqaa takka fidee piraankii haadhatii irratti dalaga waan si beekneef jecha an haadha isaa hin beeku dhuguma takkaan waliin agarre piraankii xiqqeessineeti irra dalagna jennee mee salaamtaa kan nadhu haasawuu si duraa haasawee. Jira jirtuu kabajamtootaa fi hordoftoota dursaa Oro akkam jirtan bakkuma jirtanitti nagaa isinitti haa ta'u. Akka isin nagaa qabdanillee abdii guddaan isinirraa qaba irraan tana viidiyoo haarawaa fi kilipii haarawaa qabannee isinii dhiyaanneerra. Viidiyoon nu qabannee dhufne kunillee maal jechuun keessan hin oolamu. Viidiyoon nu qabannee dhufne biraankii addaati biraankii boombii dhooftu. Eenyu irratti dalagdan yoo jettan biraankii kanallee ummaatii irratti dalagnaa haadha dursa irratti. Abdataan ammaan dura ummaatii argee illee hin beeku. Ummaan tee gizee dhuftee abdataan mucaa kee dhalaa wajjin maallaqa narraa liqeeffatee meeqa sirraa liqeeffatee jetteen doolaa 500 ja'anii intalaa garaa godhee jira minaamin jeeti Aywa oomishanii. akkasumatti uggoo haati dursa dura ol seente nan beektu isin. Agarree. Yoo yuutuuba na beektu malee an isinillee hin beeku takkaan agarre dhufu jirti naan jee isinis asitti waa hojjetu deeman akkasumatti piraankii kana qopheessine maallaqaan irraa qaban ja'an dursa isaa fi intala takkaatu dhufee maallaqa narraa fudhate intaltinis garaa qabdiin ja'an maaliif narraa fudhatee naan himne waggaa takka mana keessa mana keessa nageessi jedhu jiraani na jalaa jira rabbiitu nasiibaan as fide sanumaafin si hime akka gootu hitumti moo ni nyaatti moo ilkee nyaatti moo moo maallaqa san boorsaa keessaa fuuteeti naa kanneti yoo naa kanneti ni nyaanna doolaara 500 dhugumaa yoo fidde kaameraa suutuma dhoysinee doolaara 500 nyaanna akkasii hordoftootaa fi kabajamtoota keenya haasawutti dheeressinu. Saniifuu osoo viidiyoo keenya eegalee like Like godhaa like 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 godhaati. Warri subscribe ammoo godhaa. Chaanaal kiyyaanaaf haarawaa taatan gabbuyi subscribe godhi. Bakka diimtuu san qilin Bakka godhaa. diimtuu san qilin godhi. Akkasitti hordoftoota haasawuu sitti dheeressinu osoo isiin amma nutti ol hin seenu osoo nuti haasawuu kana hin eegalle dhoyfannu kaameraa. Okay nu faana tura. Akkam jirtan? Eessaa dhuftan? Eessaa dhuftanii asitti teessan? Asuma jiraame. Hee, Sa'idii eegu jira. dursaan hoo eessaa si wajjin dhufere? Dursaan sa'aatii ta'e. Haa. Ni beektaa? Ani sin beeku gaa isaa mucaan kiyyaa mire. Ani sin beeku. Eessaa waliin tetteessan jeeti yani. Jaakeeti. Ee, Walaa. haa mucaa kiyya. Oh, haa ta'eeti. Isin saayibaa edaa? Isin saayibaa? Saaba kiyyaa bar. Haa, Walaa mucaa keeti. mucaa kiyya. Mana kee nageessuu didee. Manuma keessa nageessi jedheeni. Maaliif dida yoo? Maal godha? Maaliif dida? Oh, digaa rabbiin si fideemi. Maaliif dida? Aboo. Ni deema guddaa karaa bakka hunda deema. Mucaan kun saayiba kiyya naan jaa, mucaan kun saayiba kiyya naan jaa. Hawaayin kannee fi beekte. Ayoo. Turteen kannee fi maallaqa kana. Maallaqa kannee. Maallaqa maaliin naa himu ta'u? Haara dhaabbatu mayyee haa fixatu dura. Maallaqa nuti deeme. Yoo yoo maallaqa silaa fuudhan. Dhaabbatu inni haa fixatu ma. Haa fixatu dhaabbatu. Woo maaliif si Afaan kennu? nama nama qaqqabin. Duriin si barbaadu ture. Ayoo abo. Mucaan kan dhugumaan saniin si hima. Ayoo. Dhugaa maaliif himtaaf si? Waggaa takka. Ayoo. Waggaa takka ka maaliif? Inni inni akka tokko gisee inni jette booda dubbatta. Akka baatii meeqaas karaa jira maallaqa keenyaa kan. Ayoo dubbii. Maallaqa maaliif sirraa fuudhe? Ilaa yoomiin dhoysite. Maallaqa maaliif sirraa fuudhe? Afi yaadatetti hima jechuudha. Ta'uun dhaabbatu inni haa fixatu ma. Edaanoo ati haa olii gad deemtu kanatti olii gad deemtu kanatti olii gad deemtu edaanoo ati badii gurguddoo jirta umma. Badii maaliif? Dhaabbatu haa fixatu mucaani. Doolaara 500 kanneen. Haya. Woo ka maaliif? Haadha doorala 500 dhayitee fuute umma Maaliif edaa. immoo maaliif? Gattaa'u turan eessa kennu? Akkanatti jarjarta. Maallaqa maaliif? Eessa tuutu dhufe fiiga kan dachiirra maa olii gafu fiiga Maallaqa wayii? si kenna. Si kennu. Maallaqa si Ah, kenna. maaliif? si fuudhe? Mucaa raa'us. Mucaa raa'us. Maallaqa maaliif? Kalas amma ati yoo maallaqa hin qabaanne haadha sirraa kafala. Eh, mucaa raa'us mucaa jala dubbiin Maallaqa deddeebiin. maaliif narraa fuudhe? Dhoysuu dhoysuu. Mucaa jala dubbiin deddeebiin. Maal taate? Haa himuus. Aboo laal isaaf intala takkaan na bira dhufaniitu balaa takkaan na qabate. Haadha intalaa wajjin deemta. Maallaqa na keessa naan jedhe. Eeyyoo. Akkasittiin doolaara 500 kanneen waggaa tokko dura eegas boodas mana keessa na geessi haadha teeti. Haa kasaara dhabu sana umma. Hay aboo maa kijibdaa miti us kijibaa. Hin kijibne irra. Maa kijibdaa. Maal kijibdaa? Hay maal mana kijibdaa oma? Amma akkuma haalli naa gootuuf hin si. Hay abooti jamee haasawii waati nama biroo raawuu qabaatu dhabu inni. An akka tumtuufi miti amma. Inni nama biroo raawuu qaba namni biroo irraa qabaatu dhabu abooti jennee. Akkuma maallaqa san naa kafaltuufin si hime amma. Rabbumaatu si fide bara. An siis hin beeku akkaan sin agarre isaanis mana keenya geessu. Abdataa saayiba kiyya tokko numa jaa abdataa saayiba kiyya tokko numa jaa edaanuu inni maallaqa sirraa fuudheeti edaanuu inni olumaa gad deema mucaa kun eessa deeman waan jaa mucaa kun eessa deeman waan jaa. Mana keessanis nageessin jee akkana dida. Mana keenya asii miti fagoo. Waa sirraa fuudhee si dhorka galee kanas maallaqa kana. Barumsi geessa arraan si geessa barumsi geessa arraan si geessa usuma naan jedhuuti. Osu mucaa namaanis. Eessa mucaa namaa? Amma hin tuqin kaa. Haywaan namaa fuutee moo? Amma ati maallaqa fuutee jirti. Maallaqa maal Si ajjeese ruuhii tana qalloo si kafaliif maallaqa mucaa fuutetti. Boo maallaqa maal sirraa fuudhan? Maallaqa mucaa fuudhan. Haraka godhi. Haraka godhi. Haraka godhi maallaqa fuutee. Maallaqa guyyaa kan kan dhawu. Hay hay hay. Hay wanni akkasiin jirtu us us. Amma haalli naaf. Kijiba. Akka fuutee kafaltamoo kana boo? Maallaqa fuudheen kijibaa. Fuutee mucaa nama kana sirra haaya. Boo mallattoo maalii qabda kan sirraa fuudhe? Intalti guyyaa sojjeen. Hay aduu ilumaatu maallaqa namarraa fuutee shaara raatee ta'a. Amma mannamaa jira booda waliin haasofta. Ni kafaltaa lama dabalu. Booda waliin haasofta. Maallaqa kam irraa fuutee kafalaan? Ni kafalta akka fuutee kafalta hauma. Akka fuutee kafalta. Amma mushkilaan guddoo miti bara. Maallaqa san naa deebisa. Dooraalee dhibba shammoo hamooti geessaa fide dooraalee dhibba shan. Bakka geessan beekaa? Taa'ii gad bu'a. Intalti garaa qabdii guusan. Hay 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 hay. Garaa maal hay hay hay. Maal akkasii godhesaa? Awwal mashaa. Akkuma fuutee kafalta gaa'umaayee. Hin kijibaa. Akkuma fuutee kafalta. Boo intala tamirraa sun. Akkuma fuutee kafalta. Amma dhuguma sana Akkuma fuutee kafalta. Amma mana namaa jirraami. Dhuguma sana firaa. Amma mana namaa jirraami. Dursa dhuguma Ani sana naan firaa. dhabuka. Hay hay. Dhugaan seen kijibaa. Ati magaalaa Allah ana abbati Allah ana abbati Allah ana abbati aboo. Akkeessa jiru. Ati amma. Akkeessa jiru ifi keetti kafalatta ifi keetti kafalta. Amma dhuguma sana Akkuma Kijibaa. fuutee kafalta. Kijibingaa. Hin kijibaa. Gateessa. Amma mana namaa jirraami. Ni kijibda. Hin kijibaa isaan kijibaa. Tamam. Wayi. Dhugaan seen. Gasaawutu nana. Amma innuma dhugaa asii himu. Haa gasaawutu dha. Ilmoon namaa kijiba namarra geessu. Ati gattaa'ee. Ilmoon namaa kijiba namarra Gattaa'ee geessu. ati. Ati gattaa'ee. Ilmoon namaa Hin kijiba namarra gattaa'ee. geessu. Wayi. Handur maallaqa kan hunda namarraa fuutee ummaati yeedaanuu ati na harkaa baafatti as quban qabu ilmoon tiyya Dhugaan seen ajaba kijibaa. Garaa qabdi gisee jenna akka miree. Hajii akka miree ammaa tana umaa biyya kana keessaa hin firraa baafadha gaa. Biyyuma kana keessaa hin firraa baafadha biyyuma tanallee isaa dhiisee hin firraa biyya kana keessaa deemu. Haa akka bira laata maallaqa illee kan hin kafalu qaban. Akkuma fuute qaban. Maallaqa dhiisii wanta garaa qabdi. Kanaaf hin firraa ka'ee biyya tana keessaa biyyuma tana si dhiisee deemu ammayyaa. Dhugaan seen intala takka hojii hin maallaqa. Maallaqaatiin biyyi taa'u. Osoo kijibni aboo? Wayi. Kijibni dillee kun maali aboo? Amma suutumatti gaafa dhuguma nan galchanaa boo. Habooti akkamitti waan akkanaa kophaa akkamitti suuta gaafata aboo? Amma man namaa jirraami. Waan kalaas nama duratti hin gaafatin hukkuma mana galtan. Wayi anumaa tasaare ani gaafa waan akkanaa biraa biyya kana keessaa badda malee. Maallaqa sanis bakka geessa. Hin kijibaa mucaan hin kijiba si dhugaan seen gaaju. Aboo nama jibsiisa. Ee kaan kijibda boo. Ilmoo namaatti ni kijibdan jeen. Ilmoo namaatti ni kijibdan jeen. Mana namaa jirraa. Ilmoo namaatti ni kijibdan jeen kijiba. Dhugaan seen mucaan Gaafa dhuguma sana Boo maallaqa qabdaa kijibna seen. Naafiti naafiti haada haada naafiti ammaan kanaan harka isin biratti harka utuu duubatti hidhee si cafaqee waan ati dhalattee si garsiisa gartee. Gaafa dhuguma Oo ati maal irraa qabdaa kijiba naa kaayisu. Dhuguma Maal irraa qabda maaliif si godhe? Maaliif sodaatta mee maaliif sodaatta? Us. Badii balleessite dhuguma Dhugaan sana. seen kijibaa. Himi Maal yoo hima? hin himne si ajjeese Ma- takka si ajjeesu takka biyya namaa tana keessa irra deemu takka itti mataa kan uumaa Dhugaan seen kijibaa. takka itti mataa naas hin jee Aboo uumaa nama jibsiisa. Ee. Ee. Haa intala san. amma nama raachuu Intala barbaada tan fida. Intala san amma nama raachuu Intala tan barbaada fida. Guyyaa san waliin jirtan gusni kan intala san fidi. Anaa kijibaa nama ati kijibaa ni Si agarra. intala tan cinaa gartee. Guyyaa san. siitu fida intalli yoo na wajjin dhufuu qabdu Egaa yoom naa gartee si jee. intalli yoo na dhufuu qabdu si jee wajjin yoo sitti ol fide ni duuta moo Fidi intaluma sanuu fidi. naasuudhaan duuta beekan Fiidi intaluma sanuu. ani naannoo Eessa galtini eessa galtini. Hin beeku Akkamitti hin Hin beektu? beeku an. Maal irraa qabda ati intala hojii deema kijiba guddaa narra reessu. Guyyaa san dhufee. Dhugaan seen kijibaa. aboo Dhugaan seen usul kijibaa. mormaatti na kijiban jeeni Ilma namaatti ni kijiban jeeni yoo akka kijiban namni sirra kaaya. Kijiba dhugaan Osi. Saayiba kiyyaa hojjettee naaf hin himne ati. Abdataan saayiba kiyya jettee naaf hin himne. Osi hin jeeni kan abdataan saayiba kiyya jettee naaf hin himne. Edaa ati waan kana jalaa guuru. Edaa isa jalaa guuruuf jedhe. Aboo laal laal. Habooti yaatillee akkumatti kan itti irraa Akkamitti irraa fudhadha? Akkamittiin an eessaan fida ani fi Haadha isaanii mi'aati. ani haadha isaa ta'ullee liqii inni namarraa guure namaa kafaluu hin danda'u haa. Maaliif Dhugaan seeni Hin kijiba. danda'u haa abbootii. Mucaan kijiba. Akkas taanaan hidhanna. Yoo fete hidhaa naqi Akkas yoo taanaan fete illee hidhanna. akka feetan godha. Maaliif hidhaan naqa kijiba hidhaan La ani naqa. ani Laala sirra hidhanna akkas ani taanaan. naqa badhummaatti idaa kan keessirraa kafaluu. Hin Ammoo egaa. Adoo dooraala 500 isaan fidaa kan. Hin kijiba. Dooraala 100 waqtii kana keessatti hin qaban Hin ummaati. kijiba. Akkamirraa laala? Hin kijiba. Hin kijibu. Hin kijiba. Hin kijibu siin beeka amala keetis siin Hin beeka. kijiba mucaan. Hin kijiba. Ammoo yoo hidhaan gaanuma hin gaafatin booda. Siin gaafatan nan Arabni akka banaa Nani godhu. hidhaa. Halas hidhaan Hidhaan naqa. Halas. Hai akkam laatan mi'a asirra. Wallahi hidhaan Amma jira. hidhaallee naqini. Hii akkam goona mee naa himi mee. Halas maala keeraa Yaa akkam goona jettanii Maallaqa akkam maal suutuma wal jala wal jalaa mucaadhaaf mucaalleen. Hai inni akkam magaalaa tana keessa deema magaaluma tana keessa deema edaa liqii namarraa guuruun baalaguma hai dursa akkamittiin sirraa muruu dadhabee akka kana uumaan. Ati Hin amma kijiba mucaan hin kijiba. Maallaqa irraa fuudhe. Maallaqa suutuma suutaan mucaa wal jalaa. Hin dhaqqabu isaan jiraachisa moo liqii inni namarraa guuran Mana hidhaa jiraachisa. keessa mana hidhaa keessa Halas ta'uu isa barbaaddaa. daleessa. Inni haa kafalu inni haa dalagu. Dalagaa. Maaliin dalaysiisaa bootiyya maaliin dalaysiisa? Maaliin dalaysiisa? Mee maal akkan dalaysiisu naa himi abdata? Maaliin Hin dalaysiisa? kijiba. Gisee maallaqa namarraa Hin fuudhu kijiba isaan kijiban mucaan jenne. hin kijiba mucaan. Os gisee namarraa fuudhu isaan kijiban jenne. Hin kijibines teetifuu kijibda kijibaadha atiitu kijibaadha. Hayi gurbaan akkam godhata kun ayi sabbaa kiyyaatii fidamee maallaqa ammaa. Mucaan hin kijiba. Aboo maaliin kijiba? Aboo dursa. Mucaan hin Si kijiba. wayyaa taa'i. Si wayyaa ta'an Amma kijibini. mana namaatti rabshaan kaasinaati manatti wal. Hayi wayi mana galfatu eega mucaa kana siimatti asitti walitti dhufnee. Amma kana si baasii walitti dhuftanii mi? Hee. Sitti himatee mi? Amma mana Osii abbaa os mucaa maal jettan? Maal jettan mucaa Anaa dha'uuf deema amma Mana maaliin. namaatti. Gattaay gattaay gattaay. Gattaan naan jettaa boo? Anaa ta'etti ba. Mana namaatti. Gattaay gaal. Mana namaatti. Hayi osii abbaa kan tooli qabatu baalige. Mana namaatti Ilmoo amma yaa'ii baalige. godhuu dhiisiiti. Mucaa keetillee karaan hidhine. Ani ani keessan jiru qoto sanii. Maallaqallee yoo. An keessan jiru. Wal jalaa. Duba mana hidhaa kan si daawwa. Ani keessan jiru waa Kee keessan jirtu? Keessan anaa fuudhi si jee. Anaa fuudhi si jee. Anaa fuudhi si jee. خلاص أنا فلوسي أفانين أس خلاص خلاص أفانين أس Anaa fuudhi si أفانين jee. أس Anaa fuudhi si jee biyya tana si dhiiseetiin deema kana summati yaa keessan jiru. Walaa keessan jiru walaa na jaamini Wajjubaan baaban. harkaa keetillee si danda'u karaa feete deema. Atillee si saayiba godhate. Ko, ko. Ati si saayiba godhate. Akkuma saayiba godhate. Biraanki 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 biraanki. Aboo Kuno gadi biraanki. adda taatillee waliin na goote aboo. خلاص برانكي تعدي Maaliif akkas na gootan aboo? Hee abbootii maaliif akkas na gootan? Egaa maaliif akkana na taphatan siif dursa? Saayiba jettanii na taphatanii waliin. خلاص برانكي تعدي جرت يا بون Aboo. Wallaahi billaahi isin hin dhiisu wilii isin lamaanuu. ايه Isin hin dhiisu. ما ما تصدق وجود دولار باش انا Dhala garaa godhee siin jaa. Yaa ummaatiyya duru Ati jiruudhaan. dhugumaan baafatu kaase? Niin deema ummaa biyya tana keessa ofirraa. Akkuma agartan daawwattootaa fi kabajamtoota keenya Amma haati dhiifama dursaa kunooti biraankii Dhiifama taatee isiniin jirti. godhu guuntan irratti kan Yaada kanaas isumaa fide. Haa. Asuma na harkeetti biraankii haadhatii irratti dalagaa haati tiyya dhufu jirti naan jeeti. Biraankii kana qopheessine. Nama raachanii. Amma dhiifama nu godhe. Tamam yalla ayya. Dhiifama nu goote. Dhiifama. Waan ijoollee tiyya taatan. Haala doolaarri 500 keenyaa kan. Akkasii hordoftootaa fi kabajamtoota keenya galatooma waan nu daawwattaniif insha Allah hanga viidiyoo biraa wal deebinutti salaam isiniin jenna.